Kitaaba beekumsaati. Baabu fadlil ilmi. Baabni kun gartee darajaa beekumsi qabu ibsaa jedha. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة ربي عجالته، قال نجي: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقم رسول ربي، في مجلس، teessoo takka keessatti ogummanni ta'e، يحدث القوم، ummatatti haasawu ture. Haala inni ummata haasawu taheen، جاءه أعرابي، warri baadiyyaa taa'u tokko dhufe jaa araabiin tokko. فقال نجي: متى الساعة jee dhufeetu. فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث، رسول ربي deebisuu isaatti hin mil'anne, haasaa'uma isaatti fufee jaa. فمضى tti fufe رسول ربي صلى الله عليه وسلم يحدث، odeessu waanuma duraan itti jiru. فقال بعض القوم، ormi gariin ni jedhan warra tattaa'u sanirraa: سمع ما قال، waan namtichi kun gaafate, waan namtichi kun jee rasuulli dhagee، فكره ما قال، waan inni jedhe jibbee, tanaaf hin deebisiniif jedhan. وقال بعضهم، ormi gariin ni jedhan: بل لم يسمع، lakkin dhageenye، حتى إذا قضى حديثه. Gariin hin dhageenye jaa, garii dhageeti waan inni jee jibbee jedhan. حتى إذا قضى حديثه، hoggaanii fi rasuulli عليه الصلاة والسلام oduusaa fixe، قال ni jedhe: أين أراه السائل عن الساعة؟ Namtichi qiyaamaarraa na gaafate san eeysa jiraa jedhe. قال: ها أنا، kunoo ana siin jira jedhe namtichi. ها أنا يا رسول الله، kunoo asiin jira jedhe. قال، rasuulli ni jedhe, amma gaafii taree buusan متى الساعة san deebisuuf deeme, qiyaamaa yoom dhageessu. إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة jeen. Hoggaa amaanaan dhabamte qiyaamaa eegii, qiyaamaan dhufte. Wanni dura fuudhamu jee rasuulli عليه الصلاة والسلام amaanaadha. Alaamaa qiyaamaatirraa. Waan ibaadaa hunda, waan kheyrii hundarraa amaanaan amma jabaatti. Amaanaan abbaa fi ilmaa wal kaadaa, obboleeyyanii wal kaadaa, gosa adda addaa qabdi gaa, tanuma gabaabduu tanumattu. Wanni boodarra fuudhama salaata jedhe. Namuunuma salaata. Imaanni waa takka keessa hin jirrellee oduma alaamaa qiyaamaa qiyaamaa nasa dhiyaatu irraa salaanni karraa boodaati. Kaduraa waa hunda dura amaanaadha jedhe. Amma rasuulli jeen ولا بعد ولا يثبت إذا قد حديثه أوكي. إذا ضيعت الأمانة، أمانان وقاني في بتي أمانان وقرا بمت، فانتظر الساعة، قياما إيجي جنا منا. قال: كيف إضاعتها؟ Kanuma bara baadiyyaadhaa kun namtichi faxina akkamitti amaanaan baddii jedhee gaafate. قال نجي رسول الله عليه الصلاة والسلام: إذا وسد الأمر إلى غير أهله، hoggaa dhimmi ummata bal'aa nama gartee haqan godhannetti irkifame. Ummanni gartee gaxaantiin hoggaa nama bulchuu eegale, ummanni wallaalaan hogguu nama bulchuu eegale. كما هو الحال الآن، akkuma gartee yeroo ammaa kanaa akkasii، فانتظر الساعة، باب من رفع صوته بالعلم. Baabni kuni nama sagalee isaa ilmiidhaan ol fuudhe, baaba waan sagalee isaa ilmiidhaan ol fuudhuu dubbataa. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما، عبد الله بن عمرو ترى وديفم ربي سابق باسات الرئيس أجالته، قال نجي: تخلف النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نهفيج، منا نرى، في سفرة، imaltuu takka keessatti، سافرناها، isii ka imalle, safara deemne tokko keessatti nurraa hafe, nu wajjin deemne. فأدركنا، nu dhaqqabee rasuulli، وقد أرهقتنا الصلاة، haala salaanni nu dhaqqabde, yeroon salaataa itti dhufte. Salaata asriitti jedhe riwaayaa biraa keessatti. ونحن نتوضأ، haala nuti nu achi jiru rasuulli nu dhaqqabee nu dhufee jedha. فجعلنا نمسح، haquudha turre jagartee nuti haaynu ture. على أرجلنا، miila keenyarra. Fanaadaa Rasuulli ni lallabe bi'aalaa sawtihi sagalee isaa ol fuudhee ol fuudhamtuu sagalee isaatii ni lallabe jedha. Waylun lil a'qaabi minan naari. Waylun li saahibil a'qaabi jechuudha. Nama hirpha qaceellotti hin dhiitneef bishaaniin waliin hin geenyeef ibiddaatu jira. Marrateyni aw salaasan takkaa hoggu sadii takkaa hoggu lama waylun lil a'qaabi minan naari waylun lil a'qaabi minan naari jedha Rasuulli. Hayyee baabu xarxi imaami almas'alata alaa ashaabihi liyakbira maa cindahum min alcilmi. Baabni kuni imaamni gaafii asaaba isaatirra asaaboota isaatirra kaayu akka namni san odeeysu ilmii irraa waan isa bira jiru kana nuu ibsa ja'a. An ibni Umara radiyallahu anhumaa Abdallah ibn Umar irraa odeeyfame ja'a qaala qaala Rasuulullah. Inna mina shajarii mukkeewwanirraa jam'iidha shajariin duraa tun jam'i shajarata gutaa qabaatte takka jechuudha. Mukkeewwanirraa shajaratan muka tokkootu jira jee Rasuulli. Laa yasquxu waraquhaa baalli siidhaa karraan buune gannaas bonaas bakkuma feetetti Oowwas qabbanaas. Wa innahaa mathalul wa innahaa mithlul muslimi isiin sun akka muslimaati fahaddithuunii maa hiya waan isiin taate naa odeeysaa gaafiidhaa saaboota isaatirra kaaye. Fawaqa'a annaasu fii jajaril bawaadii raawiin hadiisa kanaa akki ju'u Abdallah ibn Umari ummanni muka baadiyyaalee mukkeen baadiyyaa keessa babbahe ja'a kaan kana ja'a kaan sani ja'a kaan kana muka adda addaa himu turan. Qaala Abdullahi Abdullahi ibn Umar ni jedhe waqa'a fi nafsii nafsee tiyya keessa ni bu'e jedhe gartee ani gartee lubbuu tiyya keessa niin beeke nan mul'atte annaha nakhla isiin timiraa muka timiraati jechuun mukni wanni inni gaafiin rasuulaa sun deebisaan isiidha. Fastahayaytu niin qaanfadhe ja'a. Abbaasaa faa Umar faa ture, Abuu Bakri faa ture, wani kibaara asaabotaa ridwaanullaahi alayhim gurguddoo jara gurguddaa kanaatu ture yogguu sun hin beeyne. Inni immoo beekeetiin himuu qaanfadhe waan garaa mataa kiyya keessa na argame san. Eegasii abbaa isaatiin himeeti abbaan isaa maal amma naa odeessita silaa hogguus jette jeen gaa ilmoo tee akkasuma feetaa miree namu. Thumma qaaluu eegasii ni jaan haddithnaa muka lakkaawanii lakkaawaniiti gaa beekuu dadhabanii haddithnaa nu odeessi janiin rasuulaan maa hiya mukni sun maalii janiin. Maa hiya yaa rasuulallah isiin maali mukni sun qaala rasuulli ni jedhe hiya nakhlatu timira jedhe. Namni mu'minaa mu'min akka timiraati jechuudhaa miti mu'minni akka nama mu'minaa timirri mukni timiraa akka nama mu'minaati jechuudha mal garaagarummaa jira hoyyoo mu'minni akka muka timiraati jenne isiitu irra jabduudhaaf dubbiin himti yoommoo mukni timiraa akka mu'minaati jenne mu'minaatu irra jaba jechuudha hima muka sun irraa. Akkana jechuun mu'minni Afrikaa jiraatus, biyya Arabaa jiraatus, biyya Faranjii jiraatus hin jijjiiramu sunuma jechuudha. Namni mu'minaa dhugaa, mu'minni dhugaadha. Rabbi warra sun irraa nu haa godhu. Bakka fedhe dhaquus hin jijjiiramu. Akkuma muka timiraa sun ka wanni hin buufne, baala hin buufne bakka takkatti illee isaan akkuma suniiti. Diina isaa, akhlaaqa isaa, amala isaa hunda bakka deemutti qabatee itti cichee jiraataanii jechuudha. Hayyee baabu maa jaa'a fil ilmi baabni kun gartee waan ilmii keessa dhufe nuu ibsa. عن أنس رضي الله عنه أنس irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu قال بينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم ogguma nuti rasuula wajji taa'u jirruuti في المسجد masjida keessatti دخل رجل namni tokko seene jedha masjida على جمل gaalarra haa taa'u فأناخه في المسجد masjiduma keessa ciibse gaala isaatis ثم عقله eegasiin isa haale gaala ثم قال ni jedhe أيكم محمد hin beeku inni rasuula عليه الصلاة والسلام asaabaan rasuulaa Muhammad hin jettuun abadan warra badawii warra hin beeyneetu jira أيكم محمد eenyu Muhammad isin keessaa jeen amma والنبي صلى الله عليه وسلم متكئ بين ظهرانيهم isaanuma jidduudha ciqilfatee jira taa'uu ture. Faqulnaa, ni jenneen nuti. Anasii je'e amma, Haadha arrajulul abyadu almuttaki'u, namicha adii kana ka ciqilfatee taa'u kanaa Muhammad jenneen. Faqaala lahu rajulu, rajulli namtichi kun ni je'e. Ibn Abdul Muttalib, ilma Abdul Muttalib je'een amma hinuma. Faqaala lahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam qad ajabtuka, si jala awwaadhe je'een. Faqaala, ni je'e, innii saa'iluka, ani siin gaafadha, famushaddidun alayka fi su'aali fil mas'alati, gaafii keessatti akka gaariitti si jabeessaa je'een. Falaa tajid alayya fi nafsika, narratti hin qabatin jeen, natti hin dallanin jechuudha. Falaa taghdab alayya jechuudha. Ani gaafiin si gaafadhaa, gaafii san keessatti hedduun si jabeessaa, natti hin dallaninii jeen Rasuula warra baadiyyaati. Faqaala, Rasuulli ni jee alayhi salaatu wassalaam, sal ammaa badaa laka, gaafadhu, waan sii mul'ate hunda gaafadhu jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qaala, ni jee wanni araabtichi sun, namichi dhufee seenee isa gaafate sun eessa jira jee. As'aluka birabbika wa rabbi man qablaka, Allahu arsalaka ila nnaasi kullihim, Rabbii keetiiniin si kadhadha, ammaas Rabbii warra si dura uume, warra si duraa hundaatiiniin si kadhadha, Rabbumaatu dhugumatti ummata hunda si ergeehi? Qaala Allahumma na'am, Allahummaan jabeessumaaf dhufti, ee dhuga jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, Rabbumaan na erge. Qaala anshuduka, sin kadhadha jeen, sin gaafadha, billaahi, Rabbiiniin si kadhadha, Allahu amaraka an tusalliya as-salawaat al-khams fil yawmi wa layla, Rabbumaatiitu si ajajeehii salaata shan salaatu guyyaa fi halkan keessatti? Qaala Allahumma na'am, ee dhuga jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qaala anshuduka billaahi, ammallee Rabbiiniin si kadhadha, Allahu, alifiin tun oguu dheeraatte gaafii fi akkas taate alifii lamaan wal keessa jira, hamzaa istifhaamaatiitu keessa jira jechuudha. Allahu amaraka, Rabbumaa si ajajee, an tasuuma haadha shahra min as-sanati, baatii tana, baatii Ramadaanaaf baanee amatarraa baatii tana soomanuuf dhuguma Rabbumaa si ajajee? Qaala Allahumma na'am, ee dhugaadha jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qaala anshuduka billaahi, ammallee Rabbiiniin si kadhadha, Allah, Rabbiiniin si gaafadha jee, Allahu amaraka an ta'khudha hadhihi sadaqati min aghniyaa'inaa fataqsimahaa alaa fuqaraa'inaa, Rabbumaa si ajaje zakaa warra tujjaara irraa fuutee miskiinaaf hiruu? Faqaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam Allahumma na'am, ee dhuga je. Faqaala rajulu, namtichi ni jedhu ammas, aamantu bimaa ji'ita bihii, waan ati dhufteenitti an amane je. Amma namtichi amanee duraan mu'minaa mi beeki. Wa ana rasuulu man waraa'ii, hammanuma gaafuma dubbiin jabdu asumarraa duruu da'awa seenuu deema, hanqasuma bare kun hanquma Rasuulli amma himeef kanaa beeki, kitaaba guutuu namni baruu hin qabu. Wa ana rasuulu man waraa'ii, ani imma rasuula je'e, warra na bira na booda hafe, kan biyyatti na booda hafetti anaatu rasuula jeen, ani gartee ergama isaanitti hin geessa. Min qawmii, ummata kiyyarraa warra na booda hafetti ani ergamaadha jeega amma. Wa ana Dimaamu ibnu Tha'labata, ani maqaan kiyya Dimaam ibnu Sa'labaatiin jedhama jedhe. Akhuu Banii Sa'ad ibni Bakri, obboleessa Banii Sa'ad ibni Bakrii ka tahe. Khalaas, hammasuma da'waa babbahee kute jechuun isaan bakka biraatitti qissaa dheertuudha qabannini. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابن عبد الله بن عباس irraa odeeyfame، Rabbi isaa fi abbaa irraa isaa jaalatu، nabiyyiin Rabbii agartee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ba'atha, ni erge, bikitaabihi, katabbii waraqaa risaalaadha erge, katabbii isaatiin ni erge, rajulan, nama tokko, wa amarahu an yadfa'ahu ila aziimi al-bahrayn, waraqaa tana akka ikannu ajaje gartee eenyutti? Ilaa aziimi al-Bahrayn, mootii Bahreenitti, guddaa Bahrein jechuun amiiro Bahrein. Fadafa'ahu, ni kenne namni inni erge kun. Fadafacahu aziimul bahreyni, aziimni bahreyn kan namtichitti geesse kun waraqaa tana deebi'ee kenne ilaa Kisra, Kisratti. Falammaa qara'ahu, hoggaa waraqaa tana qara'e, mazzaqahu, ni ciccire. Qaala fada'aa alayhi rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam an yumazzaquu kulla mumazzaqin, akka isa Rabbiin du'aa rasuulli keenya du'aa itti godhe alayhi salaatu wassalaami, akka isaan cicciraman, cicciramuu guutuu, cicciramuu hafincha hin qabne akka cicciraman. Eegas booda mootummaan isaanii ciraa busur taateetti jarri sun dhukkee ta'e. Du'aa'iin rasuulaa itti qeebalamte alayhi salaatu wassalaam. An Anas radiyallahu anhu, Anas irraa odeeyfame. Hayyee. Qaala, ni jedhe, kataba nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kitaaban, katabbiidha katabe jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wa araada an yaktuba, katabuudha fedhe. Faqiila lahu, isaan ni jedhan, innahum laa yaqra'uuna kitaaban, waraqaan ati ergitu ummanni hin qara'anii, illaa maktuuman, yoonii fi istaampii qabaatte malee, chaappaa firmaa yoo qabaatte, waraqa waan dhawaniinsa yoo qabaatte malee hin qara'anii jedhanii. Rasuulaan amma sahaboota isaatti hima. Fattakhadha khaatiman, rasuulli hamartiidha godhate duuba, min fiddatin, hamartii qarshii irraa taate, fiddaa irraa taate. Naqashahu naqshuhu, wanni isiirra katabbiidha Muhammadun Rasuulullaahi jechuu suniini, waraqaa guu katabee ergu suniini irratti ni godha, istaampii godha. Ka'annii anzuru ilaa bayaadihi fi yadihi, raawiin akkana jedha, akkaan waan harkuuti agartee addeenya hamartii inni tolfatee sun fi yadii harka rasuulaa keessatti alayhi salaatu wassalaam. Baabu man qa'ada haythu yantahii bihi al-majlisu wa man ra'aa furjatan fil halaqati fajalasa fiihaa. Baabni kun namni tokko hoggaanii fi dhufe ummataa taa'u jiru bakkuma teessumti isaan geesse, haythu yantahii jechuun bakka isaan geesse, isaan gahe, bihii manii kanaan, al-majlisu teessumti, bakkuma sun taa'a, ummata irra dee tarkaanfatee ol kuteen taa'u. Wa man ra'aa furjatan, namni qaawa argate, fil halaqati, halaqaa taa'u jirtu kana naannoo keessatti, fajalasa fiihaa, bakka qaawaa sun taa'a. An Abi Waaqidi Laythiyyi radiyallahu anhu, isarraa odeeyfame, Rabbi irraa haa jaalatu, anna Rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii, beynamaa huwa jaalisun, oduma taa'u jiruuti, fil masjidi, masjida keeysatti, masjida keeysa oduma taa'u jiruuti, wannaasu ma'ahu, ummanni wajji jiran, ummataa wajji oduma inni masjida keessa taa'u jiruuti, idh aqbala thalathatu nafarin, namni sadii dhufee ja'a. فأقبل اثنان إلى النبي صلى الله عليه وسلم، لما قام رسول رفني، وذهب واحد، tokko deeme ja'a. فإن وفقا قال فوقفا، ni dhaabbatan، على رسول الله صلى الله عليه وسلم، kun rasuula bira dhaabbataniiti. فأما أحدهما، tokkoon jara lamaanii، فرأى فرجة، qaawwa argate, halaqaa ummanni taa'u jiru kana, warri rasuula bira taa'u jiru kana taa'u keessatti, naannoo tana keessatti qaawwa argateeti, فجلس فيها، halaqaa halqaa keessa jirtu san taa'e. وأما الآخر، ammoo kaan ka lammeeysaadha، فجلس خلفهم، isaanuma duuba taa'e, jara sadeen dhufe kanarraa. وأما الثالث، ka sadeeysaadha ammoo، فأدبر ذاهبا، garagalee dhiisee deeme firraa. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي وقم راوته waan itti jirurraa، قال je, ألا أخبركم عن النفر الثلاثة، jara sadeen dhufe sunirraa isiniin odeysuu hii jeen, mee isinii odeysuu. أما أحدهم، ammoo tokkoon isaanii، فآوى إلى الله، gama rabbiititti as dhihaate، فآواه الله، keessummaa gama rabbiitti ta'uu qubachuu barbaadeen rabbiin isa keessummeeyse, ha bakka taa'u harkatee taa'isanii beeka. وأما الآخر، ammoo ka lammeeysaadha، فاستحيا، ni qaanfate، فاستحيا الله منه، rabbiin isarraa qaanfate. Ka dhiibatee wanni dowrii keessa seenuu qaanfatee gara duuba taa'e. وأما الآخر، ka sadeeysaadha، فأعرض، garagale، فأعرض الله، rabbiinis garagale، فأعرض الله عز وجل، rabbiin jabaate guddate isarraa garagale, yani khasaara jechuudha. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم رب مبلغ أوعى من السامع. akkana jedha. Takkee yookiin hedduu akka feetee jechuun ni mala. Takkee humaa jennu mee takkee nama dhageerraa dhagee nama biraatti geessu suniitiitu ha dhageessanirra isaatiitu irra haffazee irra waan himame san isaatu irra beekaa irra haffazaa. Fakkiif amma tokko rasuularraa dhagee alayhi salaatu wassalaami. Oduu amma taatu sheekarraa dhagee. Kaan ha dhagee kanarraa dhagee. Hoggu garii ha dhagee irraa dhagee kanaatiitu ha ifii dhagee sanirra haffazee akka gaaritti dabarsaa. Kana nuu ibsa baabni kun. عن أبي بكرة رضي الله عنه، أبي بكرة رضي الله رب الرجال، قال قعد عليه السلام، نبي نتا إجا رب على بعيره عليه السلام، نبي نتا إجا فرد قال ساتره، وأمسك إنسان بخطامه أو بزمامه. Tokkuma namni luugama isiidhaa qabe gaala isaa sun. ثم قال، eegasiini jedhe: أي يوم هذا؟ Guyyaan kun guyyaa kamii jee gaafate. فسكتنا، ni usne، حتى ظننا، amma nuti seenu amma seenutti، أنه سيسميه سوى اسمه، maqaa isaa kan nuti beeynu kanaanii miti maqaa biraatii yaamaa jennee hamma shakkinu takkatti usnee callifne jedha. قال، ni jedhe ammas rasuulli عليه الصلاة والسلام: أليس يوم النحر؟ Guyyaa iidaatii miti, guyyaa iida arafaatii miti jedhe, guyyaa qorraan jechuudha نحر jechuun. قلنا بلى، dhugaa eekkasi guyyaa iidaati jenneen. قال، rasuulli ammas ni jedhe عليه الصلاة والسلام: فأي شهر هذا؟ Baatii tamitun jedhe. فسكتنا، ni usne jagartee، حتى ظننا، hanga seenutti، أنه سيسميه بغير اسمه، maqaa sii kanaa miti ka biraatii jaamaa hanga seenutti. فقال، ni jedhe rasuulli: أليس بذي الحجة؟ Baatiin tun baatii zilijjaatii miti jedhe. قلنا بلى، ee baatii zilijjaati jenneen. Yee. قلنا بلى. قال، ni jedhe rasuulli عليه الصلاة والسلام: فإن دماءكم، dhiigni keeysanii fi dhiigowwan keeysanii fi وأموالكم، horiileen keeysanii fi وأعراضكم، naamusni keeysan، بينكم، idduu teeysanitti حرام، haraami. Naamusa walii balleeysuun, horii walii hatuun, dhiiga wal gannaquun haraami. كحرمة يومكم هذا، akka kabajaa guyyaa keeysanii kanaa, guyyaa iidaa kanaatitti. Waan isa keessatti godhuun hara fakkiifama soomanuun isa keessatti haraam. Kabajaan inni qabu gurguddaa. في شهركم هذا، baatii keessan tana, baatii guddaa tana keessatti. في بلدكم هذا، biyya teessan tana keessatti Makkaa. ليبلغ الشاهد الغائب. Asirraa amma kana fudhatee baaba katti kaa'e qabootaa kana kaa'e. ليبلغ haagehu، ليبلغ haageessu، الشاهد as jiru الغائب، fagoo jirutti haageessu, namni asii namni dhagee kan jirre as hin jirretti haageessu. فإن الشاهد as jiru عسى، haqiiqi jaa yookaan kajeelama، أن يبلغ من هو أوعى له منه. Nama tokko namaan gahuu kan namni sun أوعى له منه، waan inni itti hime kana isarra fahamee isarra haffazu saniin gahuun ni mala. Suniif as jiru fagoo jirutti haa geessuu jeen. باب ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولهم بالموعظة والعلم كي لا ينفروا. Hayya, rasuulli baabni kun gartee akka rasuulli ture hima gartee يتخولهم، ka isaan tooyyatu sahaabota isaa، بالموعظة، gorsaan hin ifachiisu, akka dadhaban hin godhu، والعلم، ilmiidhaanis. Maaliif? كي لا ينفروا، akka isaan hin baqanne. عن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود رضي الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نتهيج، يتخولنا، خنطت تويت، بالموعظة، قرسان، في الأيام، أيام وكيست. مال جنان كراهية السآمة علينا، jibbuudhaaf rasuulli السآمة، hifachuu، علينا، nurratti, nuutu hifatee gartee waan kana gartee. Qaceellotti hin dhaggeeyfannee akka nuti hin hifanne jibbuudhaaf nu eeggata. Guyyuu waliin dhaabeetti nu oofu. Guyya guyyaa dabarsee akka isaan akkasii eeggachaati da'awaatti godha jechuudha Rasuulli alayhi salaatu wa tanaaf akkasuma barbaachisa jechuudha hundaa'u. عن أنس رضي الله عنه، أنس irraa odeeffame، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي tirraa، قال ni jee رسول: يسروا ولا تعسروا، walii laaffisaa, walitti hin jabeessinaa je. وبشروا، gammachiisaa je. ولا تنفروا، hin baqachiisinaa. Waanuma hunda keessattuu wal baqachiisuun gaarii miti jechuudha. Hayyee, باب من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Baabni kun gartee nama Rabbiin kheyrii isaan fedhe diina keessatti hubannoo kennaa fi diina barsiisaa. بمفهوم المخالفة jetti ulamaan teenya gurguddoon, warri Sheekh Albaanii fa'aa. من لم يرد الله به خيرا لا يفقهه في الدين jangaa. Nama Rabbi kheyrii isaan hin fedhin diin hin barsiisu. Namni Rabbiin diina barsiise kheyrii isaan fedhe. Hayyee, waan irraa hubatamu kanarraa faallaa hubannoo jedhanii, من يرد الله به خيرا يفقهه, nama kheyrii isaan fedhe Rabbiin diin barsiisa. Kheyrii isaan hin fedhin diin hin barsiisu jechuudha. Hubannoon faallaadha kanarratti. Faallaa saniitiin wanni hubatan. عن معاوية رضي الله عنه، معاوية irraa odeeffame، قال ni jee: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergama Rabbiin dhageeje، يقول ka ju: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، nama Rabbi kheyrii isaan fedhe diin keessatti fahmii kennaa fi diin barsiisaa. وإنما أنا قاسم، ani waan biraatii miti, hiruma jee Rasuulli عليه الصلاة والسلام, isinumaa fi hirima. والله عز وجل، Rabbiin jabaate guddate، يعطي, ni kenna, ha kennu Rabbi, anaa miti, ani isinumaa fi hira malee Rabbi ha kennu. ولن تزال هذه الأمة je, ummanni tun hin deemtu je, قائمة, dhaabbattu tahuurraa, ummanni Muhammad tun, على أمر الله, amrii Rabbiiti irratti, karaa haqaati irratti. لا يضرهم من خالفهم, namni isaanirraa bahe, namni isaan dura dhaabbate isaan hin dararu. حتى يأتي أمر الله, hanga qiyaamaan dhuftutti ummata Muhammad kana keessa ummata tokko jira, xaa'ifaa takkaa jira, ta haqumarra jirtu. Hadiisa biraa keessatti naannawa Beeytal Maqdis, naannawa san jirti yaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Ilaa guyyaa qiyaamaatitti haqarraan deebine, haqarra teessu. باب الفهم في العلم, baabni kun gartee beekumsa keessatti hubannaa qabaachuudha ibsiti. عن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر irraa odeeffame, Rabbi isarraa fi isaa fi abbaarraa isaa jaalatu، قال ni jee: كنا ni taane عند رسول الله, ergamaa Rabbii biratti taane. فأتي بجمار, ayyee, timira, muka timiraatiin, muka timiraa fidanii. فقال ni je: إن من الشجر شجرة, mukarraa, mukawwan irraa mukaatu jira. Hadiisuma reefu sani. وذكر الحديث, hadiisa reefu dubbanne san dubbate. وزاد في هذه الرواية, riwaayaa tana keessatti immoo waan itti hidhee jira. Mee maal itti hidhe? Ayyee, فإذا أنا أصغر القوم فسكت. Abdallah ibn Umar nugguu sun uummata achi taa'u san cufarraa har'a xiqqaatiin ture, ofirraa hin jechuudha. Amma naaf deebise. Hayyee. باب الاغتباط في العلم والحكمة, baabni kun gartee hinaafuu ilmiidhaa fi hikmaadhaaf hinaafuudha nuu ibsaa ni jira. Waan ilmii keessatti hinaafamu. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود irraa odeeffame، قال ni jedhe: قال النبي صلى الله عليه وسلم, ergama Rabbii ni jedhe: لا حسد, histiin hin taane jedhe, إلا في اثنتين, hisdii ma'anaa qixxaati malee, hisdii dhugaa sunii miti, asitti maatii ni dubbatu. Waa lama keessatti malee hinaaffaan hin taane. Hisdii jechuun ni'imaa namtichi sun qabu irraa deemuu hawwuudha. Sii dhuftu nama biraati irraa deemtee dhayitu innummaan dhabuudha, gartee yaadni ati keetu sharrii wanii dhukkubni wanni irraa diliin irraa aadilaa histiidha jedhu lamaan. Abbaan namni kun histi, abbaan ati histiitti gootu sun quban qabu, nagaya jira, asuma garaan gubatee belbeltee dhukkubsattaa. Addunyuma tanarrattuu namarraa baasu azaaba histiidha jedhan. Kanaaf laa hasada illaa fisnateen jechuun hinaaffaan hin jiru jechuudha malee hisdii irraa deemtu sunii miti. Kun imma waa lama keessatti malee hin jirtu jettu. Akkami? Rajulun aataahu Allaahu maalan, nama Rabbi horii isaaf kenne, fasallaxa alaa halakatihi fil haqqi, karaa haqaatirra baasuu keessatti ka moohe jechu namni kun irratti. Ka akkanaa kana Rabbiin akka isaatitti naa kennee aniis akka isaatittiin sadaqadha qibxaan jedha. Ka hisdii immoo akka namticha sun irraa deemtu, horii san sii dhufuu nama biraatirraa nama biraatii dhaqu namtichummaan san dhabuudha barbaadde. Ammaas wanni biraa katti hinaaffuun geehu, warajulun aataahu Allaahu al-hikmata, nama Rabbiin hikmaa isaa kenne, ilmii isaa kenne jechuudha. Asitti hikmaan asii ilmiidha. Fahuwa yaqdii bihaa wa yu'allimuhaa, yeroo isaa hunda wanni san barsiisuu irratti, ilmii san barsiisuu irratti dabarsa. Akka isaa kanatti otoon an aalima tahee barsiisee jettee gaabbuun hinaafuun ni geha waan lamaan sun keessatti. Baabu qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam, baabni kun baaba jecha rasuulaati hima alayhi salaatu wassalaami, Allaahumma allimuu kitaab, yaa Rabbi kitaaba barsiisi jechuu ayat Abdallah ibn Abbaasii godheefi deema. An ibn Abbaas radiyallahu anhumaa, Abdallah ibn Abbaas irraa odeeffame, ya Rabbi abba isaa fi abbaa isaa irraa isaa jaalatu, qaala ni jedhe, dammanii Rasuulullaahi, Rasuulli Rabbii na maxxanfate jee, gartee akka nama hammatuutitti. Waqaala ni jedhe, Allaahumma allimuu kitaab, yaa Rabbi Qur'aana barsiisi jedhe. Mataa yasixu samaa'u sagiiri. Hayyee, baabu mataa yasixu samaa'u sagiiri. Baabni kun gartee yoomi gartee ijoollee xixiqqoo, mucaa xiqqashaa dhaggeeffachuun gehaa jechuudha ibsa. وعنه رضي الله عنه، عبد الله بن عباس irraa odeeffamee jira, birraa jaalatu. Maaliif رضي الله عنه jechuu turre? Maaliif akkas? Mee gad deebisee yeroo xiqqoo. Isuma akkas waanuma silaa jechuu barbaade. Anhu jedhee dhibeen hin jiru. وعنه gartee Abdullah ibn Abbas irraa odeeffamee jira، رضي الله عنه، Rabbi isa irraa jaalatu, قال ni jedhe: أقبلت راكبا على حمار أتان، harree dhaltuudha, harree dhaltuu yaabbadheetiin dhufee jedha. وأنا يومئذ، ani gaafas، قد ناهزت الاحتلام، ballaqu dhihaadhee jedhee, قربت الاحتلام. ورسول الله صلى الله عليه وسلم، حال رسول ربي، يصلي بمنى، منت صلاة الجرالته، إلى غير جدار، كما جدار هنگرنگلين وصلاة. فمررت، نين دبر، بين يدي بعض صف، saffiilee rasuulaa wajji salaatu jirtu tana gidduudhaan deemee. Hadiisa kana wanni hujjaan irraa argatan, hoggaa imaamni salaatu jiru nama salaatu jiru dura dabruun dhorkaadhaa miti. Ammoo hogguu imaamni salaachisu jiru warra isaan isa boodaan salaatu jiru saffii san cufa keessa deemuu ni dandeessa, dhibeen hin jiru. Imaama dura dabruu hin dandeessu yoo waa dura jiraatanii waan sanii achiin dabarte malee, jara kaan keessa deemuu dandeessa. Hadiisni hadiisa Bukaariiti. Abdallah ibn Abbaas akkanatti hin deeme jaa, kunoo rasuuli salaachisu jiru saffii keessa. وأرسلت الأتان ترتع، harree dhaltuu san gadiin dhiisee gartee akka dheettuuf. ودخلت في الصف، saffii keessaniin seenee. فلم ينكر ذلك علي، nam tokkollee narratti hin kaarre jedha. Waan inni godhe sun saffii keessa deemu odoo manni salaatu jiru suniif ni ga'a jechuudha irraa beekne jechuudha. عن محمود بن الربيع رضي الله عنه، محمود بن الربيع irraa odeeffame. قال ni jedhe: عقلت، nin beeka jedhe، من النبي، نبي صلى الله عليه وسلم، مجة، tuficha، مجها، rasuulli tufe، في وجهي، fuula kiyya keessatti، وأنا ابن 5 سنين، haalaan ani ilma amata 5 tahe، من دلو، weelqaa tokkorraa wayirraa fudhateeti itti tufe. Min qixmii jechuun hanqa taraarrii firii timiraarra jirtuu sallaalama. Baqa. Gahe.